Jaalala Feesbuukii magaalaa guddeettii Feesbuukii ni beektu miseenjara jennaan haalumaan deebistu gariin yeroo ammaa achitti wal argatu jaalala Feesbuukii waliin dhandhamatu heloo haay hey jechuudhaan jalqaba qubee sendi gochuuf harkiyoom dadhaba qubee babbareechoo ol qabee gaqqaba si jaal'isi dhabnaan maaloo nan gaggaba hedduun si jaaladha siif du'a siif kufa my heart my sweet jechuun itti fufa sila eessa jirtaan keetan dhufa takka si dhungadheen si hammadhee rafa ani kee taatus kood eenyutu wal quufa oduudhuma qabne qabee gada fuufa ati lubbuu tiyya jedheettoo deessaa gadi dhaabu dubbii sobni dhugaa caalee ajaa'iba rabbii jaalalli Feesbuukii dubbiin faallaa sobduudhaan sababni maaliif of wallaallaa dhagaye shamarree ati silmi dhiiraa rabbiin hin jaallatu miidhisaa gidiraa of duuba miilladhu laalimee of dura abiddaa fi cidii hin qabin wal bira namni dhugaa jibbeessu waa wal darara ajaa'iba rabbii maali dubbiin bara kanaafuu obbolaa ofii giyyaa nama osoo isa qabdan hin ta'inaa jaama ani gama kiyyaan kana isiniif dhaama na dhageessu laata waa isiniif hima gaaf tokko galgala onlaayinii seenee akkam meenaan jedhe ashama harka fuune harka keetiin bul jennee itti fufne akkam fayyaa keetii gaafiinsi gaafadha maaf akkas bareeddaa umriin kee meeqadha umriin qabu irraa waggaa 5 hir'ise umriin koo 30 jedhee tan deebise waaw egaa akkas taanaan baay'ee bareedadha 40 ta'e ani sin jaaladha ani immoo 20 maal sirraa fokkadha jedhee na gaafannaan gaaffii ajaa'ibaa lakkiin fokkatu kun maal nama dhibaa jedhee tan deebisee kanuma gaggabaa shamarran akka koo lama manaa qaba qalbeeffadhu dhiiroo dhugaa jirtu beeki isinaa baraaru jaalala Feesbuukii hojiin kee maalii dhaloonni kee eessaa baay'ee si jaaladheen akkasii barreessa seentee ba'uu digdi onnee kiyya keessa si obsuu hin danda'u kanaafuu dhageessa har'a boruun jedhinaaf himi deebisa jedhinaan dubbannaan ani baay'ee aaree tolee na eegi kaa deebiif bara geere jaalalli Feesbuukii akkasii mitiire lakki jaalalli kee onnee na hunkure deebiif bara geere naan jette na eegi mee itti nan obsaa suuraa kee na ergi jedhee na gaafannaan illee deebise suuraa Feesbuuk irraa tokko agarsiise lakki kanaa miti suuraan ani fedhu maal nan dhageessu moo wanta nani jedhu kana argeen jira biyya Feesbuukitti kan biraa na ergi amuma ka'iiti sabboontuu Oromoo yaa intala biyya ani sin jaaladhaati yoomuu tiyya si obsuu dadhabee maaloo maalnaa wayyaa vaayibarii ni qabda yaa jaalalleetiyya jedhee naaf feeree hoteela vaayibarii arrabni isaa damma dubbiin isaa waan biri ani sin jaaladha har'umarraa bari sagaleen kee kuni baay'uma bareeda halkanii fi guyyaa ani suma yaada lubbuu onnee too siif garaan na bada osoo allaattii ta'ee dhufe si barbaada immoo yoo qabaatte keessi na gammada mee viidiyoo banii si waliin haasa'a fuula kee daawwachaan sagalee dhagaa tolee ni haasofna si waliin dubbadha mee xiqqoo na eegi fuulatti waa dibadha naaf jiraadhu ati anis sin jaaladha jedhee yommuu sooku bilbila koo cufe haa taappe naan jedhe waatisaappiin dhufe lakki homaa miti moobaayilii kufe har'aaf nu haa ga'u oduu kan keessa kufe maaloo as deebii lakki akkasii miti ati jaartitii yan abbaa warraati jaalalti kiyyaaf keessaan guma dhumaati magaalaa guddittii Feesbuukii deemtanii maal bittanii galtuu maal gurgurattanii anis xiqqoo turee yoon banu viidiyoo bilbilaan haasa'aa deemi mee micayyoo jaalleensi agartee adaraa waaqayyoo maal daa'imta akkanaa akkam ta'u wayyoo daa'imtu waan beekne abbaa jetti gaafa naan wal baru inni hin qabu jaarti amma biraa wal cumucaa fi mucatti haati warraa isaa biyya ormaa jirti isheenis akkasaa tokko firfirsiti kanaafuu barattu ati siyaa barata sunis abbaa ijoollee atillee hojjeta mi ofirraa dhiisaa kana waa fokkata takkittiidhaan boonaa rabbii sin jaalata ani haa caaltuudhaan okomattuu laata jaalalli Feesbuukii maali hiikkaan isaa tilmaamee shallaguun baay'ee na rakkisa yaa obboleewwan koo isin naaf deebisa jaalalli Feesbuukii nama ajaa'iba gama san taa'eeti